بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أما يرون نوجيسو waa xiqqoo wal yaadachisuu barbaanna yoo Rabbi fedhe. Torbee torbee galmee hajjii jennee torbee tokko qaban. Torbeen kuni Dirdhawarraa eegale. Dirdhawaan, Harariin, Haramaayaan, Awwadaayiin, Qobboon, har'a Ciroo jira torbeen kun. Bakka hundaa'u dhaamsa wal fakkaataa ture. Dhaamsa wal fakkaataa ture. Waa'ee hajjii jechuudha. Dirree Dhawarratti waajiba yoo'aa'u dirqamummaa hajjiiti fi waan sanii wajji wal qabatuu ture. Haramaayaa Asraarul hajji wa manaafi'uhu, iccitii hajjiiti fi bu'aa. Hirna immoo madaahiru tawxiid fi khilaali manaasikil hajj, calaqqee tawxiidaa hujii hajjii keessatti kajuu. Arra kaciroo maali dhiroo? Kaciroo kuni makaanatul beeytil haraam, ulfinaa fi kabajaa Makkaa fi Madiinan qaban jechuudha. Kana keessa dhaamsi gama duratti dabarsuu barbaannu, galmeen hajjii baranaa, hajjii bara kanaa 2018 duruu eegalamte. Galmeen deemaa jirti. Galmee baranaa wanni galmee duraanii wajjin, galmeessinsa duraan galmaa'u wajji adda isa taasisu, Sha'abaana guyyaa 7 galmeen hajjii achi xumuramti. Akka duriimi. Akka dur odoo jettuu daaytuu galaanni fuudhee jedha. Dur Ramadaanuma kana eegallee Shawwaal, Zulqiidallee namni ka boodarra dhufe numa galmeeffama. Amma immoo Sha'baana 15, Sha'baana 7 booda wanni galmeessuu jedhan hin jiru. Kanaafuu namni hajjii barbaadu ka godina Harargee Dhihaa keessa jiru magaalaa Ciroo kanarraa lallabuu barbaada. Magaalaan turree magaalaa biyyi tanaati. Asirraa labsii godhuu barbaada. Namni godina Harargee Dhihaa keessa jiru ka hajjii barbaadu Shacbaana guyyaa 7 duratti akka galmaa'u. Borurraa kaasee. Borurraa kaasee iddoo bakka galmeen itti galmaawan hajjii deemee akka galmaa'u. Shaabaana guyyaa 7 booda namni dhufe galmaa'uu hin danda'u. Dhaamsa kana waan birootu sheer godhaanuma jettanii dhaamsa kana sheer godhaatu. Ee miskiina. Mee kheyrummaan haa keessa isinii buutu akkasii beek. Balaan qofti sheer taatee walitti hin aanini. Kheyrilleen haa keessa dhuftu. Beeksisa hajjii kana bakka jirtan irraa isinillee sheer godhaa, ufillee irra dalagaa. Maaliif namni odeeffannoo dhabuudhaaf akka hajjii hin dhabne jechuudha. Sawaaba argattan. Tokko kana. Kalamaanii namni godina Harargee Dhihaa keessa jiru ka hajjiidhaaf galmaawe osoo barnootan fudhanne akka hin deemne, waan hajjii wajji wal qabatu osoo barnootan fudhanne, masgiida naannawa isaa jirutti dhihaatee, imaama oollaa isaa jiru dhihaatee, waa'ee hajjiirraa, hajjii akkamii hidhatan, eessaa hidhatan, maaltu ihraama nama duraa balleeysa, hajji jechuun maali, yoo maal irraa hambisan hajjiin namaa baddii, yoo maal balleeysan waajibni namarratti badaa, qaceellotti baratuu qaba. Dirqamaa miti darasaa ta'uun. Dirqamaa miti afaan Arabaatiin loqoduun. Digaleem dirqamaa miti. Afaan beekutti namuu barachuu danda'a haga kana. Imaamman magaalaa Cirootii fi naannawa siitii fi godina Harargee dhiyaa keessa jiran isinuu biraan geessanii mishee gootanii? Hin geessanii? Share godhaa biraan gaya jee bar. Akkasii beek. Biraan naa gahi jee bar akka waan waan fardiidha. Umaa keessa jiran illee beek. Zimbiloof. Asii galee. Tun immoo dubbii jabduudha. Khayrii tana yaadachiisuuf sawaaba rabbi irraa argata mindaa. Imaamni godina kana jiru nama hajjiidhaaf galmaawe kan naannawa isaa jiru odoo waa'ee hajjii hin barsiifne akka gadi hin lakkifne. Maallaqa kana dila baasee namni hajjii balleessee akka hin galle. Akka hajjiin obboleessa keenya duraan banne dhiiras tahee dubartii nama hajjiidhaaf deemu ka godina kana jiru bakka jirutti imaamni barnoota waan kanaa kennuuf qaba. Namnilleen gamas dhufee baratuu qaba. Lama. Sadaffaan baatii Rajabaa ta amma seente tanarraa kaafnee masjiinni biyya tana keessa jiru godina keenya keessa jiru khuxbaan isaatis tahee barsiisni maaddaa haraashiis tahee barsiisni namaaf kennamu muhaadaras tahee waa'ee hajjii ta'uu qaba. Maali sababni isaa? Waa'een fedhii jaalalaa fi fedhiin hajjiidha qalbii namaa keessatti laafaa dhufte. Qalbii namaa keessatti namni hawwiin hawwiin dur namni hajjiif qabu makkaaf qabu sun dadhabaa dhufte. Dur namni hogga buna dhaabu hajjiin hin godha ja'a. Buna ganaa dhaabamu bar ni guddataa fi ni dhalaa isaatu rabbiin beekaa beeka. Niyyaan isaa buna kana hajjiin hin godhaa ja'a. Namni qotulleen ka horii horsiisulleen horii kana hajjiin hin godhaa ja'a. Namni naggadulleen hajjiidhaan godhaa ja'a. Hajjiin hin godhaa ja'a. Fedhii qaba. Jaalala qaba. Fedhii hajjii qaba namni. Bakka wadaajaa, bakka namni wal ga'e, bakka salawaata buusan, bakka manzuumaa qara'an hunda manguddoon ni booji. Yaa Rabbi guyyuma tokko Makkaa fi Madiinaa na dhaabi jedhan. Fedhiidha. Hawwi. Hawwii san insha Allah Rabbiin waan jaalatanii dhaban san sawaaba ni kennaaf jennee kajeella Rabbi irraa insha Allah. Amma fedhiin Makkaa Madiinallee ta'ee fedhiin hajjii wanni jedhan nama keessa dadhabaa dhufe. Kuni akka ruuhii nama deebi'uuf hajjiin arkaana islaamaa waan ta'eef hajjii barachuudhaaf dirqama maallaqa qabaatuumi barmoota kun guyyaa guyyuma maallaqa argatte si fayyada. Nuti maallaqa hin qabnu silaa waa'ee hajjii nu laalchisuudhaami barnoota islaamaati arkaana islaamaati. Arkaana islaamaa salaatas ta'ee soomana zakaa hajjii cufti namaa tokko tokko namaa barachuu qaba. Wanni wallaalli dhiifama namaan godhamne arkaana islaamaa shanan arkaana iimaanaa halaalli fi haraam waan jedhan. Waan rabbi haraam nurra godhe waan rabbi halaal nuu godhe hanga kana ni wallaalillee yoo jedhan uzrii namaaf hin ta'u. Dhaamsa hamma kana eega dhaamee sadeen kana isinillee namaan ni geessan jechuu waan abdadhuuf amma immoo gama waan niyyadhee dabra. Sadarkaa Makkaa fi Madiinaan qabu. Yeroo tana Makkas dubbannee Madiinaa dhiisullee garaa nu nyaate. Dubbiin ni dheerattillee jennee sodaanne. Hanga irraa booda murtii guutuun asitti hafutti wanni kun dhumu malee asiinuma hin kaane. Namni dadhabe rakkoon si dhufte qaxii fi shakamii malee Egalee maaliin jedhe? Duyda nu garsiise. Osoo nam tokko hin dubbifne. Ammas egalee dhiirti murti guutoo jedhan waliin xumurra yoo rabbi fedhe inshaallah. Bakka Madiinaa dhakka adda haftuu ni feetanii? Ni feetanii? Hin feetan. Adaba godhaa ta'a. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Namallee darajaatti godhe. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Maaliif barbaachisaa ta'e wanni kun? Yeroo har'a nuti jirru kanatti wanni ulfina qabu hundi ulfina dhoorkaa jira namni hedduun. Waan Rabbiin kabajaatti godhe hunda kabajaa irraa fuudhaa jiran. Namoota afaan isaatii fi qalbiin isallee fayyaa hin qabne, arrabni isallee fayyaa hin qabne. Hogga qalbiin nama dhibamte arrabaatu tartiiba dhaba. Nama arrabni isaa batattaawe kana hunda qalbiitu fayyaa dhabe duraa beeka. Waan ulfina qabu hunda Qur'aana irraa kaasee Nabii keenya Muhammad irraa kaasee sallallahu alaihi wasallam masjiida irraa kaasee wahuma Rabbiin kabajaatti godhe hundaa'u tuuta kabajaa dhoorkituutu dachii tanarratti argamaa deema. Tuuti tun immoo numa jirti duraanis. Sababaa namni biyya keessa adda faca'uuti. Namni keenya kun bahar ce'ee akka ummanni keenya baaru. Bahar ce'ee gaddaafaa meeqarra babayee ilaalcha akkasii san fudhatuu eegale. Hoggaa hawaasa waliin makamees hawaasa adda addaatiin ilaalcha amantii tuffatuu, ilaalcha amantii xiqqeessuu, ilaalcha dirree bahanii amantii moromuu, ilaalcha aayaataan taphatuudha. Aayata Qur'aanaa namni humaan beeyne kan lafzii hoggaa qara'u cabsuutu hiikkan isinii godhaa dhaggeeffadhaa nuun jee. Tafsiira kana dhaggeeffadhaa anaa hiikaa jee bar. Namni ni dogoggoreewu anaa hiika jee bar. Sheekotiin ni jallifteewu anaa hiikaa sirriitti na dhaggeeffadhaa jee. Lafzii hoggaa qara'u ni caccabse immoo bakka sadii moo afur cabsee nin hiikaa dhaggeeffadhaa jee. Hiikkaa dura moo lafzii sirreessuu dura? Maal jettan? Gara jabeenya laali shuuf namaa. Nama akka itti garaa jabaatu. Maaltu garaa nama jabeessa ni beektaa? Wallaalaa garaa nama jabeessa. Namni wallaala irra garaa jabaatu hin jiru. Namni waa beeku lakka waa beekuni wallaala ofii argaa deema. Lakka barnoonni isaa guddatuuni dadhabina ofii argaa deema. Hanqina argaa deema akka hanqina qabu. Namni waan xiqqoon akka batachee qabaa ganna dhiisaa jee dachii waliin ga'u tuuta akkanaa heddummaate. Yeroo kana keessatti hajjii baratuun dirqama ta'e. Hajjii nama akka tuuristii biyya Arabatti laalulleetu dhufu jira. Hajjiin tuuristii miti. Hajjiin arkaana Islaamaati. Daawwiidhaa miti. Daawwii biyya takka daawwatuu deemanii miti. Hajjiin arkaana Islaamaa roga Islaamaati. Namni hajjiidhaan akka tuuristii fudhatu yoo jiraate garaa isaa keessatti waan fedhe yaaduu danda'a. Ammoo hajjiidhaan akkas jechuu hin danda'u. Hajjiin Islaamummaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan fedhe fila, namarraayis ka fedhe fila, warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Ambiyoota file, nama uumee ambiyoota keessaa file. Malaayikota filmaata kennee malaayikota keessaa malaayikaa file, Jibriili fi ka isa fakkaatu. Dachii uume keessaayis Rabbiin dachii fedhe file. Makkaa fi Madiinaa fi Beeytal Maqdisii fi dachii Rabbi filmaata kenneef. Masaajida dachirra godhee masaajida fedhe keessaa file. Baatii uumee baatii fedhee filmaata kenne. Guyyaa uumee guyyaa fedhee filmaata kenne akka guyyaa jummaa. Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Filmaanni kun ka eenyuti? Eenyu ka filuu danda'u? Maal jettan? Allah. Allahatu fila. Namummaan tokko lafaa ka'ee maaliif guyyaan jimmaa darajaa argatee yoo jee yoo? Asii gala maa argate guyyaan jummaa darajaa ramadaanni maaliif kabajaa fi ulfina argate makka maaliif kabajamte nam tokko yoo jee maal jettaan ati rabbi gaafatuu dandeessa maaliif akkana goote jette rabbi gaafatuu hin dandeessu warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar Biyya tana hunda keessaa masjida file Rabbi wa anna almasaajida lillaahi falaa tad'u ma'a Allaahi ahada ahabbu albiqaa'i ila Allaahi masaajiduha. Kuni filmaata Rabbii keenyaati namni Rabbitti amanee ahkaamaa fi shari'aa Rabbii jala deemu waan Rabbiin file jaalata. Maa kaana lahumul khiyara filmaanni isiniif hin taane kafilu Allah. Nama kana keessaayis muumintoota isaa filee darajaa itti godhe Allahatu file. Yu'izzu man yashaa'u wa yudhillu man yashaa'u. Kanaaf filmaata Rabbiin file sanirraa Beeytillaahi al-Haraam Mana Rabbii Masjidul Haraam Ka'abas ta'ee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa filmaata kenneef. Aayaata hedduutu waan akkanaa dubbata. Inna awwala beeyti wudi'a linnaasi lalladii bibakkata mubaarakan wa hudan lilcaalamiin. Fiihi aayaatun bayyinaatun maqaamu Ibraahiim. Waman dakhalahu kaana aamina walillaahi cala annaasi xijjul beeyti man istaxaaca ilayhi sabiilaa. Akkana jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Durri mana ibaadaadhaaf dachii tanarra ijaarame manni biroo kan namni ijaarratee keessa galu tuulaan. Manni keessattis gabbaruuf Rabbi keessa gabbaruuf dura dachii tanarra ijaarame lalladii bibakkata mana makkaa sanii jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Mana makkaa sanii durri mana ibaadaaf ijaarame mubaarakan mana barakaa qabu. Wahudan mallattoo qajeelluminaa mallattoo qajeelluminaa duniyaa guutuudha. Qiblaa muslimtoota duniyaa gubbaa jiru hayyan wamayyitan isaa jirus isaa du'es. Bakka namni addeela namni Rabbitti amane itti garagalu ibaadaan. Mana Makkatti ijaarame san aayaata hedduu of keessaa qaba. Irraa tokko maqaamu Ibraahiima bakka nabi Ibraahim gaafa Ka'abaa ijaaru dhaabbate maqaamu Ibraahim jedhaniin dhagaa nabi Ibraahim irra dhaabbate jira sun aaya min aayaatillaahi subhaanahu wa ta'aalaa aayaata rabbii keenyaati jee rabbi. Aayaanni kuni ulfinaa fi kabajaa manni makkaa qabu qur'aanni ha dubbate. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-haraama qiyaaman linnaas والشهر الحرام والهدي والقلائد mana makka qiyaaman linnaasi godhe je rabbiin mana ka'abaa ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-haraama qiyaaman linnaas ka'abaa tana rabbiin maal godhe amriin diini fi diinagdee namaa ka isirra dhaabbatu Amriin duniyaa fi aakhiraa namaa ka isirra dhaabbatu. Qaceelfamni diini fi duniyaadhaa karraa burqu ifaan amantii karraa raabsamu Rabbiin taasisee je. Qiyaaman linnaas. Ulfina kana Rabbiin kaabaa godhee je. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا Mana kana mana Ka'abaa jedhaniin kana mana namni itti deddeebi'u goonee je mathaabatan linnaas namni irraan quufu abadan namni rabbii fi guyyaa akhiratti amane waan biroonuma quufa namni hajjiin quufu dhabeetuma dhiise malee lakka dhayxuun sitti oowwiti lakka dhayxee mi'aa gartuun sitti sharama Namoonni hedduun hajjii deddeebi'aa turan. Oggu 30, oggu 28 hedduun naggaadee tuula. Amatuu hajjii godhe. Quufuu dadhabe. Amatarraan amatatti jabaate. Masaabatan linnaas. Rabbiitu akkana godhe. Manatti deddeebi'aniin godhee je. Mana namni irraa hin quufne. Bakka tuuristii takka duniyaarraa yoo guyyaa tokko dhayxe ani gaaf tokko dhaqee dhiisnu irraa jetta. Deebitee guyyuutti deebi'aan ooltu. Dhaqee jiraanii jaa maal godha yoo deebuun barbaadu horiillee baasuun barbaadu dhaqee jiraa jaa. Laakiin Ka'abaan mana itti deddeebi'an godhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Ibraahimii dhaamnee Ismaa'ilii dhaamsa goone an xahiraa beeytiya lixaa'ifiina walcaakifiina warrukkaci sujuud mana nama Rabbi gabbaruu. Mana namni baadiyyaa dhufee fi katamee fi baadiyyalleen itti wal qixaa. Namni biyya jiraataa fi namni biyya jiraatu fi namni lammii biyyaatii fi musaafirri alaa dhufelleen itti wal qixaa. Nati galee mana san taasise Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Qur'aanni akkana dubbata. Ahkaama nuti shari'aadha nuuf diini nuuf islaamummaadha. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود كاف نبي إبراهيم من جاري كعبا جاري كعبا أما جرت نبي إبراهيم جاري نبي إبراهيم درا yoo qissuma akkanuma odeeysan ta'e malee qabatamaan daliilaa tokkollee nuun jiru. Namni Ka'abaa tana jaare Nabi Ibraahiim. Ajaja eenyutiin? Ajaja Allaahatiin. Bakka itti jaaru tana Rabbiin Rabbiitu Ibraahimii bayyanse jedhe. Wa idh bawwa'naa li'ibraahiima makaana albeeyt. Rabbiin nabi Ibraahimii fi bayaanse. Bakka beeytiin itti jaaramtu tana. Rabbiitu wahyii itti godhe asi jaarta je'een. Akkanuma zimbiloo waan namni ilaalee miti. Waan ajaja Rabbiitiin godhame. Kanaaf Nabi Ibraahim hoggaa alayhi salaam biyya Makkaa dhufe ilma isaa Ismaa'il odeeffatee yeroo lamaa sadii deebi'ee yeroo sadaffaa argate. Hogga wal dubbisan nama amata dheeraa adda ture wal dubbisan odoo gad hin taa'in yaa Ismaa'iil inna Allaha amaranii Si galee amma inna Allaha amaranii an abniya beeytan haa hunaa. Afaan Oromoo ni beeytanii isa? Afaan ana haasa'u kana ni beeytanii yoo waan ni beeynaa yoo waan beeynu. Maaliif rafta yoo beeytan du? Eenyu sobuu barbaadan ani fuula namaa qaraa ni beeyta? Kitaaba fuula namaa. Nama qaamaan as taa'u ka qalbiin kuttee fi hunda isaa ija tana keessa ilaalee beeka duuba. Nama gowwoomsitu barbaadadhu. Asii galee nama miimoorii bakka biroo kaayee qafoo as taa'us tokko tokkotti beeka. Kitaabni kun hin dalagu eega sirraan ooliin maaliin jee ammaan? Yeroon amma xumuratti isin dubbisu kana dura maaliin je'een jedhe. Mee naa himaa mee. Maaliin jee mee? Inna Allaha amaranii darasaa qofaa himu jira. Nabi Ibraahim wayta Ismaa'iliin dhufe ka jedhu dhageeffadhu. Dubbii fi moluun yeroo nama miliixeen argan jedhu. Uummanni keenya akka jiru namni teessoo irratti rafuu jedha. Teessoo haasawa ta'an irratti hin rafan. Rafuu hirriibaa qofaa miti. Qalbiidhaan waan san hordofuu dadhabuudha baanan malee. Amata dheeraa adda turanii gaafa Ismaa'il luugu isaa daa'imaa fidee achi kaaye Ibraahim. Ismaa'ilii fuudhee afaan Arabaa baree Araba ta'e. Ka Arabatti Arabatti mogga'e. Miskiina wallah. Gizee garii dirqii si moggaasaa beeke dirqama wanniin taa'ee abbaan gadaa taa'ee maarroon taa'ee jaarsi damiinni taa'ee jechuudhaa mi beek dirqumaatu si moggaasan. Ismaa'il Araba kana Araba Jurhum jedhan kana keessa dhalatee asuma guddatee afaan inni duratti hiikkate afaan Arabaati. Afaan biroo ni hin beeku haadha isaati fi isa. Masii galee isumaa araboomee arabii akka bishaanii godhu kana jaarsi dhufe. Yaa Ismaa'iloo Rabbiin bakka tanatti jee laal bakka harkaan tuqe haa hunaa jeen. Bakka tanatti beeytii isaa akkan jaaru Rabbiin na ajajee jee. Barga duun teenye jaarsi. Ajajni Rabbii akkatti kabajaa qabu laal. Bar namni bubbulee silaa dadhabbii baafatee amniti sun waa xayyaara hin dhufne bar jaarsi. Beeytal Maqdis irraa ka'ee Makka dhufee beek. Waa dadhabbii hin baafanne bar silaa namni bulee dadhabbii baafatee waan dhufeef himaami. Inna Allaha amaranii an abniya beeytan haahunaa. Rabbiin mana asitti mana ibaadaadhaa asi ijaaruun na ajaje yoggaa je'e yaa abbaa yaa baabaa waan rabbiin si ajaje hojjedhu jeetu hanganuma wa takka wanni biroo wanni yaadatti kennatan hin jiru amrii rabbiitti yaadan kennatanii bar ajandaa namaati ka yaadatti kennitu malee amrii rabbiitti dalagan malee yaadatti hin kennan Silaa bakka as goonu yoo as goone yoo jaa beeki gaddaafan kun akkanaa kun amma beeki. Baabaa silaa asirra asii wayyuu dachiin tun jechuu amma sii gala ee miskiina wallahi amma sii gala gaddaafaa kanaan nu cinqee beeki. Seera namaa ni sodaata ittiin seenu. Seera gosaa ni sodaata ittiin seenu. Seera rabbii immoo ni caccabsa. Akka fedhee caccabsa. Asii galee. Dalagi jaari waan rabbiin si ajaje godhi jeen na gargaarta jeen hin jiru namni biroo bar isaan lamaani na gargaarta jennaan eessin gargaara wa hunaa rafa'al qawaa'ida jarri lamaan kun bu'ura kaaye nama lama ka mana san jaaru laali nama lama nam tokko hin jiru ka isaan gargaara meetira 9 yoo xiqqaate ol dheerina masii galee Minaaraa jechuudha beek. Nam lamaan mana akkanaa fi akkanni isaa gaafas gadaa sanitti mana laafaa mi'e eegasii irraa Qureeshiin dadhabdee irraa murte malee gaafa san mana dheeraadha. Bal'inni isaa kun mana kana lafaa ol fuudhanii Ismaa'ilii dhagaa fida Ibraahimii ijaara. Gimbanyaadha jarri waan ajaa'ibaati. Warra muuxannoo ijaarsaa qabu. Dhagaa ka fidu mee dhagaan kun guyyaa meeqa dhume subhaanallah. Baatii meeqa dhume. Namni lama mana hammas ga'u hogga jaaru baatii meeqa dhume amata meeqa dhume dura. Mana kana jaaranii bakka kana Ibraahim jaaranii wayita xumuran Rabbanaa taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim jedhan. Jaarmayni jaarmaya manaatii miti. Viillaadhaa miti. Fooqiidhaa miti. Elliidhaa miti. Goojjoo oyrutii miti. Jaarmaya ibaadaati. Qorqorroo najjaarri dhawee miti. Jaarmaya diini jaarmaya ibaadaati. Yaa Rabbi jaarmaya keenya kan nurraa qeebale jedhan. Rabbanaa taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim jedhan. Rabbanaa waja'alnaa muslimeyni lak. ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا ربي أكا إتسي جبرو إرى نخاي نوخن يا الله مسلمة نقول إجان مسلمين لك هذه قلا مسلم ما متى بر مسكينة والله مسلم ما دين إبراهيم بر خا إسماعيل بر maal jedhanii kadhatan rabbanaa waja'alnaa muslimeyni laka achirratti hoggaa xume rabbiin maal jeeni wa'adhin fi nnaasi bilhajji ya'tuuka rijaalan وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق لبس إبراهيم وجه هجي لبس جين مني دمي ميري درو منا جارني بيخ منا إبادة مني دمي هجي لبس جين هجين دين نبي محمد قفامي دين نبي إبراهيم دين إسماعيل دين موسى هجين بيخ أنبياء هندا هجي بيخ بكيسان هجان كانوا مني tokkootu mirqaanee Muhammad kun aqlii qabaa tuuristii biyya isaatiif godhee jedhee hajji akkana hiikee beek silaa isinitti illee himu Silaa numa dhageessanii anumaa isinii himatu. Muhammad nama bilchaataadha aqlii isaa jabeenya tuuristii madda galii miskiina wallahi. Yaada yaada gandi shahadaa danfa yaada jedhe. Ganda garii danfumaa isa yaachisaa beeka. Wahuma wayiin nyaata. Aqlii Muhammad qaburraa madda galii tuuristii ummata isaatii godhe. Nabiitu hajjii lallabe. Maal jettan? Maaliif ustan isin islaamaa miti isin? Ka hajjii lallabe kun ka Ka'baa jaare nabi moo sallallahu alaihi wasallam nabi dura? Nabi Ibraahim. Gadaa dheeraati isaa fi nabi Muhammad jidduu jira sallallahu alaihi wasallam. Hajjiin ta ambiyoota hundaati malee ta nabi Muhammad qofaa miti. Masii galee ta ambiyoota hundaati. Nabi Muusaan hajjee jira. Ka'annii anzuru ilaa Muusaa idin hadara fi haadha alwaadii yulabbii jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka waan amma laalii natti arguun na fakkaata Muusaa laga kana keessa ol deemu labbeeka jechaa jee. Akka waan amma ijaan arguun na fakkaata jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Hajjii lallabii wa'adhin finnaasi nama keessa jee nama nama duniyaa irra jiru guutuu. Hajjii lallabii yaabbataniitis lafa deemaniitis sitti dhufanii itti nu lallabi yaa rabbi wamaa yablugu sawti yaa rabbi sagaleen tiyya maal waa asarte biyya makkaa ta'anii wanni sagalee guddisu hin jiru miidiyaan tokko hin jiru duniyaa gubbaa maal sagaleen tiyya rabbi maal asarte ibroo ati numa lallabi hatti geessu anaa jee Amasii galee ati numa lallabi ha dhaqqabsiisu anaa jee. Gaara xiqqaa tokko irra ba'ee yaa ilmaan namaa rabbiin hajjii dirqama taasisee hajjaa jee hanguma namma hin jiru kanaan kiyya mikirifoona hoo. Falabba namni garaa haadhaa jiru ka duniyaa gubbaa jiru ka garaa haadhaa jirulleen labbeeyka jee bakkuma jiru sanii labbeeyka allaahumma labbeeyka jee jedhu. Warri waa fassaru waan jedhan dhageesse ka sadii labbeeka jee sadii hajje jee ka afurii afur hajje jee ka kudhan labbeeka jee kudhan hajje ka takka jee takka hajje ka takka hin jeen ani hin beeku.